بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على خير من خلقه الله، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yaa obboleewwan koo, obboleewwan islaamaa, Rabbiif jecha niyyaa teenya haa tolfannu, sawaaba Rabbii keenyarraa argachuudhaaf darsii diin kan dhaggeeffachaa jirru kanarratti. Itti fufna inshaa Allahu tabaaraka wa ta'aalaa dubbii al-imaam Abii Ja'far al-Xahaawiyyiidha, kitaaba isaanii al-Aqiidatu al-Xahaawiyyaa kitaaba jedhamu keessatti. Rabbiin keenya warra waan dhagahutti fayyadamu nu haa taasisu. Aqiidaa tanarrattis Rabbi nu haa eegu. Warra aqiidaa ahla sunnati wal jamaa'aadha, aqiidaa ashaa'iraa fi maaturiidiyyaa kana babal'isuu irrattis warra wal gargaaru Rabbi nu haa taasisu. Itti fufnaa inshaa Allahu ta'ala. Akkana jedhan al-imaamu Abu Ja'far: ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه، والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان، وجميع ما صح عن رسول الله من الشرع والبيان كله حق، والإيمان واحد وأهله في أصله سواء، والتفاضل بينهم بالخشية والتقى ومخالفة الهوى وملازمة الأولى، والمؤمنون كلهم أولياء الرحمن، وأكرمهم عند الله أطوعهم وأتبعهم للقرآن، والإيمان هو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وحلوه ومره من الله تعالى، ونحن مؤمنون بذلك كله لا نفرق بين أحد من رسله ونصدقهم كلهم على ما جاءوا به. ما زدت هي كان كلامكنا. ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. قبرت ربي إيمان الرنبه ومؤمن إسا قدسا هجا مرمتي كان جتو ما جتو. نمني مسلماتكو akkanumatti callifnee darsii keenya kan amma duraa dura keessatti akkuma dabre callifneetuma nama muslimaa tokkoon ati iimaana irraa baate jechuun hin ta'u. Nama muslimaa tokko iimaana irraa baasuun takkaa nama musliman ta'in tokko iimaana keessa seensisnee ati mu'mina callifnee jechuun kuni Rabbiin biratti waan laafaa miti, of eeggannoo godhuun nurraa barbaachisaadha. Kanaaf jecha sababa amantaa islaamatirraa isa baasu tokko keessa yoo inni hin seenin nuti nama muslimaa tokkoon muslimaa miti ati jechuun hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf namni mu'minaa tokko gabrichi Rabbii iimaanarraa hin bahu waan mu'mina isa taasise san hanga mormutti. Fakkeenyaaf wanti muslima ilma namaa taasisu maali? Yaani namni muslimaa tokko amantiin isaa maaliif muslima jettaan? Rabbitti waan inni amaneef, waan inni ergamaa Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam amaneef, waan inni Rabbii isaa qulqulleesseef, waan inni Rabbii isaa tokkochoomseef. Rabbiin kiyya tokko, inni homaa yagutoo hin qabu, fakkaataa hin qabu, shariika hin qabu, jireenyi isaa kan akka kiyyaatii miti, inni qulqullaa'oodha sifa ilma namaatirraa jettee waan amanteef ati muslima taate. Ergamaa Rabbiitti waan amanteef, ergamtoota Rabbii sifa fofokkattuu irraa waan qulqulleessiteef, sifa gaggaariidhaan waan isaan himteef, Rabbii keenya sifa isatti maltuu waan himtee waan isatti hin malle irraa isa waan qulqulleessiteef ati muslima jedhamtaa jechuudha. Waan Rabbi waajiba godheen waajiba waan jetteef, waan Rabbi haraama godheen haraama waan jetteef, waan Rabbiin keenya halaala godheen halaala waan jetteef, waan Rabbi sunnaa jedheen sunnaa waan jetteef, waan Rabbi karaa godhe karaadha jettee waan yaaddeef, waan Rabbi karaa hin godhin lakki karaa miti jettee waan yaaddeef muslima taate. Waan amma haasawaa jirru kana faallaa isaa ati yoo kan hin dubbatin ta'e, faallaa isaa kan hin yaadin yoo ta'e, sababaan malee si kafarsiisudha jechuudha namni tokko yoo ati amantaa islaamatirraa baate siin jedhe. Ammoo waan muslima isa godhe tokko faallaa isaa kan yaadu yoo ta'e, nuti wanti muslima taaneef waan amma dubbanne kanaafi jechuudha. Faallaa kana yoo kan yaadu ta'e ammoo yeroo san wal'iyaadu billah namichi muslima hin ta'u jechuudha. Masalan fakkeenyaaf namni tokko Rabbiif qaama kan kennu yoo ta'e, Rabbiif bakka kan kennu yoo ta'e, Rabbiif yagutoo kan kennu yoo ta'e, Rabbiin tokkoo miti kabiraattis ni jira kan jedhu yoo ta'e, dhagaa gabbaruun ni baqqaa kan jedhu yoo ta'e, muka gabbaruun, aduu gabbaruun, ilma namaa gabbaruun, waliyyoota gabbaruun, ambiyoota gabbaruun, ulamaa'ii gabbaruun, aliyyiin gabbaruun, khadiriin gabbaruun, rasuula keenya Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam gabbaruun ni baqqa'a ni ta'a kan jedhu yoo ta'e, a'uudhu billaah, kuni faallaa amantaa islaamaa yaadaa jira waan ta'eef jecha inni muslimaa miti. Ammoo waan amantaa islaamatirraa isa hin baasin kan yaadu yoo ta'e, waan amantaa islaamatirraa isa baasu keessa yoo kan hin seenin ta'e, sababaan malee isa kafarsiisuun siif hin baqqa'u jechuudha. Mushabbihaan warroonni rabbiin caalamatti fakkeessan, rabbi arshiirra ta'a warri jedhan, rabbi samii keessa ta'a warri jedhu, akka keenya rabbi qaama qaba warri jedhu ammoo faallaa qur'aanaa deemanii jiran, faallaa amantaa rasuula keenyaa deeman waan ta'eef jecha isaan karaa haqaa, karaa amantaa islaamaa hin hordofne jechuudha. Maqaan isaanii muslima ta'us, muslima jedhanii yaadanis yaadanuus jechuudha. Maqaan keenya muslima jedhanii of waamanuus garuu isaan amantaa islaamaa karaa sirrii ta'e irra deemaa hin jiranii jechuudha. والإيمان إيمان جتون هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان. إيماني الرب كينيا مسكري رقاباني قلبي كينيا اللي تأمنونا كان إيمان جتون. إيمان جتون الرب أنقف لا إله إلا الله محمد رسول الله جتون متي جت جنو كان قلبي كينيا اللي انفر أتشون أملي. أما قلبي كينيا انقف فرأني نمني توكو مثلا يوم مسلمة هنتئن gama islaamaatti, gama amantaa islaamaatti seenuu yoo barbaade, qalbii kiyyaan khalas itti amane, rabbitti Muhammadittis amane jedhee garuu arraba kiyyaan masakkaruu hin barbaadu kan jedhu yoo ta'e, laa, muslimaa miti. Maaliif? Imaanni arrabaanis masakkaruudha, qalbiinis fudhachuudha waan ta'eef jecha. Rabbiin keenya azza wajal qur'aana keessatti jedhee jira, waa'ee ummata yahudaa yeroo dubbatu maal jedha? Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Isaan barni beekanii Muhammad ergamaa rabbii ta'uu akkuma ilmaan ofii beekan. Akkuma ilma isaa kana lakki ilma kiyyaa miti jedhee hin shakkine kana shakkiidhaan malee Muhammad ergamaa rabbii ta'uu ni beeku. Garuu beekumsi isaanii qofti isaan fayyadee jira? Laa, ni beekan qalbii isaanii keessatti nabiyyi rabbii ta'uu isaanii, garuu arraba isaaniitiin masakkaranii haqa isaanii hin hordofne jechuudha. وجميع ما صح عن رسول الله من الشرع والبيان كله حق. Wanti karaa sirrii ta'een rasuula keenyarraa nuuf ragga'ee nu bira ga'e hundi sirriidha jennee amanna. Fakkeenyaaf qabrii keessa azaabni ni jira waan jedhaniif, ee ni jira. Qabrii keessa warra rabbiif tole jedhanii rabbiif ajajamaniif yaani qananiin ni jira jedhanii waan nutti himaniif jecha, na'am, ni jira jennee ni fudhanna. Rasuulli keenya amma dura zamana Muusaa keessatti wanti akkanaa argame, zamana Aadam keessatti wanti akkanaa argame, zamana Iisaa keessatti wanti akkanaa argame jedhanii yoo kan himan ta'e, na'am, sirriidha jennee fudhanna. Maaliif? Wanti sanada sirrii ta'een, karaa sirrii ta'een ergama rabbiitirraa fayyaa ta'ee yoo kan nu ga'u ta'e ni fudhanna, ni amanna. Maaliif? Nuti kan hordofnu rasuula keenya malee mataa keenyaa miti, waan lubbuun teenya jettuu miti kan hordofnu. Rasuula keenya hordofuu qabnaa jechuudha. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ربين كن جمال جدا يا محمد جدين يوك ربين جالت تنتاتنا هردوفا جدين ربي رسل اسم جالتا. كنافو رسول كن ربي كن وان جالن نوف رسول كن وان إسان جدن هند كيستني هردوفنا جدشو صلى الله عليه وسلم. والإيمان واحد، إيماني توكو، وأهله في أصله سواء. إيمان كيستي مسلمتوني هندي والأصل ربتي أمنوا كيستي، ربتي أمنوا أصلي هندي سا كيستي مسلمتوني والكتاب مالي في هندي نو ربتي سني أمنا إرجما ربتي توني أمنا بكي مسلمتوني انتي والجالن دلقا جاري كيستي كوني صلاة هدو ميفتا سنة فردي صلاة السنة ستي دبلت دلقا جاري دلقا مالي رحمة في متنفته يونمني إسمي ني أبسا ربي وفي شكرة ربي وفي ذكرة كانان والدبر مالي دلقا جاريك كان والدبرنيت إيمان ثاني والجال مالي أصلي ربي تأمنوا كيستي مسلم توني هندينوني أمنني جتشو والكتاب جتشو. وأهله في أصله سواء والتفاضل بينهم بالخشية والتقى. ربي صداتشو كيستي والجال مالي ومخالفة الهوى لبو في فالسو واللبو نساني بربادو كانني لبو دنيا لا كان غرتي Kan shahwan namaa barbaaddu kana dhiisuu keessatti wal dabru malee wa mulaazamati al-awlaa karaa irra caalu kamtu irra gaarii kamtu irra jaalatamaa kan jedhu hordofuu keessatti wal dabru malee aslii iimaanaa keessatti mu'mintoonni wal qixaa jechuu hundinuu ni amanan waan ta'eef Rabbii fi ergamaa Rabbiititti. Karaa irra caalu hordofuu keessatti wal dhabu jechuun keenya maal jechuudha? Fakkeenyaaf gariin Ramadaana qofa soomaneeti eegasii khalas sunnaa biraan soomu. Gariin ammoo ni soomana. Gariin salaata fardii qofa salaateeti garuu rawaatiba salaataan salaatu sunnaa. Gariin fardis ni salaata rawaatiba salaata shananiitis ni salaata khalas haganumatti dhaabbata. Gariin hoo kanarratti itti dabaleet halkanis ka'ee salaata wal caala egaa kanaaf jecha wal caalan jechuu sodaa Rabbiitiin wal caaluu jechuu. والمؤمنون كلهم أولياء الرحمن مؤمنتوني هندنو إيمانا وان قبني في جتة جاللوت ربيتي كان جتو مال جتو مؤمني هندي ربي برتي جالتا ما جتون جالل توني والدبريتي جالل نمني هندي مسلمني هندي أرغتو في جالل وليون ربي قفت أرغتني تجرا كان أما إسانا ستي هاسواجرا جالل مؤمن توتا هندا ربي جالتو جتو مالي في مؤمن توتا هندا حتى فاسقس نما ربي اتفاسق أتيس مؤمن يوتي يعني دلي كان هندو ميسو مثلا garuu iimaana kan qabu kana Rabbi ni jaalata mu'mina ta'uu isaatiif garuu inni ahbaaba Rabbi irraayi waliyyoota Rabbi irraayi jechuu ni dandeenya laa hin dandeenyu. Kanaafuu jaalalli Rabbii jaalala lama jaalala mu'mintoota hundaaf Rabbiin keenya godhee fi jaalala Rabbiin keenya azza wajal ummata haala gaariidhaan isa sodaatan qofaaf kan Rabbiin keenya kopheesseetu jira jechuu. Kan amma isaan asitti dubbatanii jiran kulluhum waan jedhaniif jecha jaalala waliigalaa san himaa jiru jechuu amma isaan asitti. وأكرمهم عند الله إلا كبجما مسلم توتا رب برتي أطوعهم وأتبعهم للقرآن إنما ربي إر تولجئوا في أما كان قرآن وهم بكيستي إر هردفودا. والإيمان هو الإيمان بالله إيمان جتون ربي اتأمنوا أك إستي ملوتي هما إستي فكيسوا الأملي هما تو إسا فكيسوا الأملي قام إسا تأسيسوا الأملي بك إسا فكنوا الأملي وملائكته ملائكة إساتتس وكتبه ورسله واليوم الآخر كان هند تأمنوا والقدر خيره وشره قدر ربي تتس أمنوا وانت هندي خيري تأس شري تأس وحلوه مئاوة تأس ومره هداوة تأس من الله تعالى رب ما تؤمي جني أمنوا ونحن مؤمنون بذلك كله نتي كان هند التني أمنا ولله الحمد. لا نفرق بين أحد من رسله نبيوت ربي أدن ببعض نبي توكت أمني كن نبي جنة كانت تكفر لك كن نبي ربي تمتين جنو جتونتي ونصدقهم كلهم على ما جاءوا به إسان هندنو كرا سري تلفن وان دبرسن هند كيست أقاد بتن كجبت وقست دبل لجنين أمنا والله تبارك وتعالى أعلم وأحكم.